Dhugaadhaan yarhamakum isinii rahmatuun dhuga. Wa in cudtum jee. Yoo isin badiitti deebitan, cudnaa nutis ittuma deebinaa, zaalima isini kaasuu sun ittuma deebina jeella. Wa in cudtum yoo gara badii deebitan, cudnaa jechuun gara isin halaakuut nutis numa deebina jeen isin gabroomsuu san. Akkas ilaala wa in cudtum cudnaa sun keessa jirti mata ammaa tun. Amma iraan roobsisuu mi'edaa fi halgaddaa itti kana roobsisuu jirti ka jirkaa roobaa. Ni qaaqa amma sun kun akka xayyaara. Woo ichaatuma dhaga'e wam jedha. Oguu wam jiru sun ni iyya kan dirqim. Dachee kana godha. Fooqiilee isaanii diddiigu. Tokko lama waa bu'aare wam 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 wal faanaan abbaa kuma fa'a. Firii 1000 fa'a wal faanaan itti darba. Hamaa kana ibidda hamaa kana. Kan qe'ee sun jemmi gubee balbalchu. Qe'eetti bu'ee tan. Wa in cudtum udnaa sun keessa jirti amma. Amma bani Israa'el tun. Wa in cudtum udnaa gara badii ugu isin deebitan nuti isin dhawuttuma deebine jeen Rabbiin. Amma mulluqii isaaniitiin dhufuu deema. Kuuriyaan kibbaatti lafaa kaate. Raashiyaan itti lafaa kaate. Ameerikaan ammoo Israa'el wajjin jirti. Haaya. Laata akkamitti xumuramuu deemaan amma nama yaachifti. Itti oofisuu deeman malee waan ittiin bu'an. Itti bu'ee Ameerikaan itti bu'ee itti bu'uun deemu. Jarri kun Sossodaachisuma. waan akkasitti Lakki cinaa oolanii itti oomisan. Lakki irri kun ergan waan ergan ergan ergu jira. Haaya har'a dhumasiiti. Har'a shim maal? إيه لعنة الله عليهم غير المغضوب هم المغضوب عليهم بر ورا ربنا الرد لن يهوداني. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود. يهودان طلعت فين همان إيران اللين فرقة فرقة فرقان سي هم تودا أمو ظالم ظالم ربنا ديبس زالة جوا والله فسن Firqaan sun isaa nurraa laaffatu tan keessatti. Afrikaan Kan turas maqaa isaa firqaan sun oguu laaffatte sunniin mataa ol qabatte inshaallah. Akka Rabbiin akka fedhe goggodhaa beeki. Zaalima zaalimaan laaffiseemi achi booda warra sunnaatti humna godha. Amma bari isii tanaa humna godhatee jira nurraa. Iraan shi'aa tan. Ashhadu anna aliyya waliyyallah itti gosantu. Abaa Bakrii fi Umar faan kaafira jedhan ammaa soo gufadha. Aishaan jaartiin Nabi Muhammad baalageedha jedhan gufadha. Nabi Muhammad sunuu Aishaa baalagittii sun wajjin amma rafeef jecha ni gaafatamaa jedhan jabadha. Jaba. Meelaa waan akkanaa ture. Gosa akka. Qaamni isaa hamma kun waamaan ta'u hamma qaallittii baalagittii wajji gale sun ammoo hamma sun ni qixaaxamaa fa'a. Waan namni hin jenne. Akka waan shari'aa tana isaanummaan Nabi Muhammadii achi isaan beekanii isaanummaan itti abbaa amantii tanaaf isaan fidanii. Akkasi Nabi Muhammad illee aaggatanii kam akkasi aaggatan uleedha. Maaliif Aashaa hojii galaa? Eh? Fassaranii Furqaan kamtu akkas jaa akkasi fassaran. Kuni ahwaa fedhii lubbuuti. Fedhuma lubbuu jala deemaniitu. Hadiisa tam itti qaban kaa ifkii kita Aishaas kaa gaafa ifkii gaafattoo kijiba irra kaayan sun sunuma qabatan kaa kijibuma gaafasii irra jiran kaa isaa. Gubbaarraa nama beeku. Kan Rabbiin nu qulqulleesse isaan qulqullummaa sun didu jiran kaa. Lakkii daleeyde jedhanii Rabbi warra Rabbi irra beeku ba. Isiin firqa hamtuu akkasiiti jechuu kiyya. Firqa jaalannoo miti. Garuu immoo Israa'el gaa banii Israa'el waan akkasii miitee miitee ilmaan yatiimeessite jecha haadhooytuu jenna malee. Dhawamuu siisanitti gammada. Wa in cudtum cudnaa makana gaa. Ibaadallana ma sun bar ibaadallanaan gaafattu sun bar zaalima. Zaalima itti kaaseemi har'aa zaalimuma zaalima kaasee wajjin qaba. Islaamaa kaafiraa wal lolee miti. Zaalimaa fi zaalimaa wal lolee. Akka gartee ilma namaatti qaba. Akka namaatti akka namni aalamni beekutti tun islaama tun yahudaadha beekan. Garuu immoo islaamummaa keessa hin jirtu haa warri Nabi Muhammad warri qaalii Nabi Muhammad tokko kan Nabi Muhammad arrabsu haa Abaa Bakrii fi Umar arrabsu islaama ni jennaani. Hin jennuun qalaa tasubbu asaabii kan Nabiin jiru. Irra caalaan ummata kanaa egaa nabiyyiiti Abaa Bakri kan jiru. Abaa Bakrii fi Umarii fi Usmaan khaliifota Nabii jaalachuun dirqama. Isaan jibbinaan kafartee bara. Maaliif kafarte jennaan isaanii diin nutti as fidee mire. Egaa isaan arrabsite diinuma kanaa arrabsite jaataati. Wa in cudtum yoo deebitan udnaa nutiis ittuma deebina isin dhawuu jeen amma Rabbiin suniif dhawut deebi'ee hin baanaa bar. Isaanii badi deebi'e isaan badiin itti deebi'an maal imma? Falastiin miidhuu kana Falastiin fituu kana. Cudnaan boodaa kunoore Iraan itti kaasuu kana fa'a. وجعلنا جهنم جهنم goone akkasi fassara akkasuma. وجعلنا جهنم جهنم ni goone للكافرين kaafirtootaaf حصيرا jechuun mana hidhaa gooneef jechuudha. Yoo badit deebitan nutis isin dhawuttuma deebina. وجعلنا جهنم جهنم goone jaa Rabbiin dubbii lafaa kaatu وجعلنaan tun. وإن عدتم عدنا jennee waqfin achitti hammi dubbiin guutamte. وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا dubbuma lafaa kaatu takka. وجعلنا جهنم جهنم ni goone للكافرين kaafirtootaaf حصيرا mana hidhaati goone marfamaadha goone itti marsee itti hidhaman kaa mana hidhaa gooneef jechuudha. Gaarii. إن هذا إن هذا القرآن يهدي للتي هي الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Akkasi gaa summunni irraa qissaa fi mi'aa dheeraataa qissa dheeraataa ni mi'aawaasi hin ifatinaa summuna tokkicha numa finna. Gaarii anuun ifannee isin ifattaniimi. إن هذا القرآن قرآن kun يهدي ni qajeelcha للتي هي أقوم Duruu ifattanii bar. Anti jaahilaa isaa jaarmaan sossoolaa irra. Sossoolaa asinis. إن هذا القرآن قرآن يهدي ni qajeelcha للتي هي أقوم haala isiin qajeeltuu taateef nama qajeelcha. Karaa isiin diriirtuu taateef nama qajeelcha. Karaa diin karaa islaamummaa. إن هذا القرآن قرآن يهدي ni qajeelcha للتي karaa هي isiin sunuu أقوم diriirtuu taateef nama qajeelcha. ويبشر المؤمنين مؤمنتوتا ni gammachiisa الذين يعملون الصالحات warreen gaarii dalage ni gammachiisa أن لهم أجرا كبيرا galata guddaa isaanii jira jechuu ni gammachiisa. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Gurbaa sheeticha tokko dhufee manaamaan harka na fuudhe je sheetichi tokko dhufeetu manaamaan harka na fuudhe. إن هذا القرآن يهدي إلى اللحد naan jee jedhe. Guyyaa kaan numa qabame numa du'e jeeka wal jaalanna jeellee. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم jettu kanin jiru يهدي إلى اللحد uma jaaje du'aa dhiyaatee mire du'a isaa sun qajeelaa gara du'a isaa sun ishaareen tafsiir manaam keessatti du'atti ishaara kana namicha kukas je oomaatti dhiyaata. إن هذا القرآن قرآن kun يهدي nama qajeelcha للتي هي أقوم karaa diriirtuu taateen nama qajeelcha. ويبشر المؤمنين مؤمنتوتا ni gammachiisa الذين يعملون الصالحات warreen gaarii dalage أن لهم أجرا كبيرا. Sa dubbiin takachinni dhaabbattee yoo dhaabne hoo maali? إن هذا القرآن kana irratti irraa achi dhaabnu warra الله.